dhaloota hamma dhaloota hundumaatti maqaan kee galataan akka yaadatamu nan godha. Kanaafis namoonni lafarraa yeroo hundumaa bara baraan si jajatu. Faaruu Daawit 45 lakkoofsa 17. Namoonni hunduu ayyaana qabeetti siin jedhu Maariyaam gurbi qulqulleetti Waaqayyo abbaa biraa ulfina argatte sadaan qulqulluu keessaa ummaaf bultoo taate. Namoonni hunduu ayyaana qabeetti siin jedhu Maariyaam gurbi qulqulleetti Waaqayyo abbaa biraa ulfina argatte sadaan qulqulluu keessaa ummaaf bultoo taate. Kennaan fannoo jalaa isheen dhugaatii koo Maariyaam naaf taate ta'a aantii koo. Dhaloonni hunduu ayyaana qabeetti siin jedhu Maariyaam gurbi qulqulleetti Waaqayyo abbaa biraa ulfina ilmaaf bultoo taate. Naajaayibee firiin garaa kee amaneera durbummaan dhawkee siicha dhufu hunduu mana kee si afarfatu martuu maqaa kee. Yaada gooftaa dhiphina koof daftee birmataa kennaan fannoo jalaa isheen dhugaatii koo Maariyaam naaf taate ta'a aantii koo. Dhaloonni hunduu ayyaana qabeetti siin jedhu Maariyaam gurbi qulqulleetti Waaqayyo abbaa biraa ulfina argatte sadaan qulqulluu keessaa ilmaaf bultoo taate. Too Waaqayyo yaada gooftaa dhiphina koof daftee birmataa kennaan fannoo jalaa isheen dhugaatii koo Maariyaam naaf taate ta'a aantii koo. Dhaloonni hunduu ayyaana qabeetti siin jedhu Maariyaam gurbi qulqulleetti Waaqayyo abbaa biraa ulfina argatte sadaan qulqulluu keessaa ilmaaf bultoo taate. Dhaloonni hunduu ayyaana qabeetti siin jedhu Maariyaam gurbi qulqulleetti Waaqayyo abbaa biraa ulfina argatte sadaan.
ta ulma kulto ta te Aku setu nak kagak
daime nanu famanake nakasta nangatu mujake ya Maryam gifti ya dewa toko kena kena jalu ata nafar meko gara kona nyata lagi nyanwa eke jala lagi nima parfa dema kakim manake dise tasan bawo waike sukam zain kawo makanke arras ne molata ulmanke baran ne jirata ya Maryam gifti ya dawakako kena kena jalo ata nafar meko gara kona nyata lagi nyanwa eke jala lagi lima barba dema kake ya Maryam gifti ya ata nafar meko gara kona nyata lagi nyanwa eke jala lagi nima barfa dema kakek